kabajamtoota daawwattoota keenya kan isin daawwataa jirtan oduuf odeeffannoowwan keenya toora OBN Cyber Media'tiin darbaa jiranidha. Amma yeroo amma kan nuti argamnu magaalaa Finfinnee addabaabaayii masqalaati. Jala bultiin ayyaana masqalaa yookiin gubaan damaraa bakka aanga'ootni olaanoo mootummaa, abbootiin amantaa mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo, hordoftoonni amantichaa akkasumas turistootni biyyoota adda addaa dhufan bakka argamanitti ayyaanni damaraa kabajamaa jira. Nutis kabaja ayyaana kana irratti argamuudhaan odeeffannoowwan garaa garaa kan isin biraan geenyu ta'a. Keessummoota garaa garaa affeeruudhaan, abbootii amantaa asirratti affeeruudhaan kan isin waliin turru ta'a. Haga xumura qophii keenyaatti nu waliin tura. Damarana gaseenaan isaa fannoon gooftaan keenya Yesuus Kiristoos erga irratti fannifamee du'ee du'amoo booda ayyuudonni fannoo sana hin arginu ilaallu raajiin raawwatu sun hubannu jechuudhaan jibbinsa irraa qaban irraati kan qabe irraa kan ka'e fannoo kana awwaalaniiru. Awwaaluu qofaa osoo hin taane kosii irratti gataniiru jechuudha. Illeenii kan jedhamtu egaa waggaa 300 erga awwaalamee booda shibboo kana yookaan xomboro kana walitti qabuudhaan damaraa godhuudhaan ixaana godhuudhaan ixaanni sun immoo gara samiitti deebi'e wasagada xiisuu jedha. Deebi'eetu gara fannoon kun jirutti bakka sagade waan ta'eedhaaf kana kan kabajnudha jechuudha. Sana yaadachuudhaafidha. Akka inni lammataatti immoo fannoon ifadha. Bacaqqii gannaa baanee birraatti yeroo gallu waan ta'eedhaaf akka aadaa Oromootti immoo bacaqqii gannaa darbine birraatiin booqa birraatiin arguu keenya kan itti qabanyudha jechuudha. Argamuu masqalaa kun kan agarsiisu wanti citiin dhokatee ture sun mul'achuudha ni jalqabaa. Lammata garuu namniif waaqni gargar ba'anii turani. Namniif waaqni waan gargar ba'aniif kan ittiin araaraman immoo fannoo kanaan jechuudha. Fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan itti bakka awwaalameeti kan itti ba'eedha. Irra caalaa immoo gama kaaniin immoo akka aadaatti immoo yeroo ilaallu ganna bacaqii keessaa baanee birraa booqaatti yerootti baane birraa bariitti yerootti baane waan ta'eef wal keessa walumaa wajjin hin qabsiisne yeroo ilaallu ayyaana guddaa jedhameeti kan ilaallamu. Ayyaana damaraa yookaan immoo ayyaana fannoo gooftaa keenya Yesuus yommuu kabajnu tokkummaa kan ittiin yaadannudha, jaalala kan ittiin kabajnu ilaalludha. Akkasumas immoo waaqayyo uunuudhaaf jedhee jaalalli akkamitti akka inni aarsaa inni kaffale sana keessatti ilaallee nutis immoo tokkummaa keenya jiraachuu sana keessatti tokkummaa sana kan ibsinu waan ta'eedha. Afaaniin, aadaadhaan, saba adda addaatti waliin qoodu hundumtuu tokkummaadhaan yommuu kabaju fannoon kaleessa namni uummataa fi oromoota jedhamee wal qoode sun tokkummaa isaa kan itti argate kana yommuu ilaalu baay'ee gammachuu namatti dhagahama. Guyyaa kana kan itti yaadannu maal gochuu qabna yoo jenne arra namoonni gargar ba'anii jiru. Yaadaan gargar ba'eera, waan adda addaatiin ol loltaadhaan jibbumsaan gargar ba'eera. Kanaaf fannoo kana na yaadannu tokkummaa keenya mirkaneeffachuu, tokkummaadhaan jiraachuu, jaalalaan biyya keenya kana qabachuu, guddisuu
akka qabnu kanarraa hubanna jechuudha. Akkuma qulqullichi Kiraakos illeenitti bakka itti awwaalame sana ittimee fannoon gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ba'ee addunyaadhaaf fayyina akka inni ta'e mallattoo ta'uusaa akkuma inni agarsiise hayyoonni beektoonni jaarsoliin addunyaa dhukkubsatee jiru kanaafi wantoota nagaadhaaf jaalalaaf awwaalamanii jiran kana baasanii uummata tasgabbeessuu keessatti nagaa baasu kennuu keessatti jaalala ibsuu keessatti tokkummaa fiduu keessatti ga'ee kan mataa isaanii fiduu qabu jedhee yaada. Keessa masqalli guyyaama tokko damaramee guyyaa tokko gubamaa jira. Garuu yeroo kaan ganama galgalatti qabsiisanii xiqqoorraa gubanii bulaniitu ganama immoo akka aadaatti abbaa warraa manaa guca qabsiifatee mana keessaa goolii bahii jedhee kadhannaa godhatee mana saarra naanna'ee bakkee lafa ayyaanni akka naannootti gubamu mana amantaa ta'uu danda'a. Akka naannootti ta'uu danda'a. Bakka sanatti immoo ol ga'ee inni faarfatu faarfattoonni faarfatanii. Abbooliin keenya immoo iyyooshee jechaa iyyooshee sirbaa gammachuuf ililleedhaan bakka sanatti ayyaanni kabajama. Keessumaa immoo yeroon kun birraadha. Birraan immoo ifaa, birraan immoo quufaa, birraan immoo gammachuudha. Boqqolloo asheetiin hin jiraa, qoccoo hin jiraa, ancooteen illee ho'aansaa qotamee dhufee bakka gubaatti waadamee nyaatama. Achitti soolaan qalameetu waadinsaa nyaatamee kalaqa. Ayyaanni bifa kanaan geggeeffamaa ture. Masqala jechuun iccitii guddaa ayyaana guddaadha jechuudha. Kunis kan ta'u ganni biqiltuu ture. Biqiltuun sun immoo daraaree abaaboo godhatee abaaboon sun immoo firii godhateera. Firii sana kan inni godhate guyyaa masqalaa kana akka naannoo Oromiyaatti boqqolloon hin gahaa, hin asheetaa. Boqqolloon kun yeroo itti nyaatamu, yeroo itti mulluun, kiijoon, adda addaa, marqaan harkisoon. Itti qophaa'ee nyaati aadaa Oromoo itti qophaa'ee ollaan itti wal waamee firri ittiin wal gaafatee gammachuudhaan guyyaan ittiin nyaatudha. Akkanas wayyaa uffataa aadaa isaa uffatee Oromoon araaraaf jaalala waan jaallatuuf namni wal didee ollaadhaallee waliin ooduu yoo jiraate namni lubbuullee balleessu yoo jiraate guyyaarraa kana garuu hin waamamaa walitti araaramanii waliin nyaatanii waliin dhuganii. Tuyyuu guyyaatti gammadanii guyyaa galataati. Akka mana kiristaanaa keenyaatti fulbaana 26 eegalee haga muddee 25 waqtii birraa jedhamee waamama. Guyyaa 90 ta'a jechuudha. Qaammee keessaa immoo qaammee sadaffaa bulchagaa birkeel kan jedhamu kun kanaadhaafis waqtii sanyiin itti gahu yookaan immoo xalli jedha afaan Ingiliziitiin qilleensadha waqtiin kun waqtiin inni sooratamu jechuudha. Qilleensi kunis immoo xalli jedhama gaafaan Oromootti xiqqoon ulfaata. Qilleensi kun ho'iinsa osoo hin taane qorriinsa of keessaatii kan qabu garuu immoo sanyiin inni firii buuse sun ija akka inni godhatu kan taasisudha jechuudha. Sanyii waqtii jenne kan waamnu kanatti qilleensi yoona kana jiru kun firii isa buuse sana ija akka inni godhatudha bu'aa buusudha jechuudha. Mootii ayyaanaati jedhamee kan ilaalamu egaa ayyaana gubaas jedhamee waamama. Ayyaana gubaa jedhamee akka amantaattis waamama. Oromoon immoo maal jedha? Ganna dukkana ganna bacaqii keessaatti nu baasee birraa bariitti birraa booqaa birraatti waaqayyo nu baaseera waan gaarii nu agarsiiseera. Darbees immoo kan facaasame kan maasii irra jiru firii isaa arguudhaafi abaaboo naqatee daraaree argineerra jedhamee abdiidhaan waan ilaalamuufi ayyaana abdii ayyaana gaarii waan ta'eef ayyaana mootii ayyaanaa hundumaa jedhee hin kabaja. Kanaaf walitti dhufeenya aadaa wajjiniin kan mataasaa kan qabudha. Ayyaana irraa egaa baay'ee itti qophaa'aa turre
utu romni jiraatinis immoo faarfachaa gara dirree masqalaa ayyaana masqalaa kabajuudhaaf dhufne garuummoo gidduutti roobni xiqqoo dhufee isa nutti to'e nutti qabbaneesse nutis gammanne haalli yoo nu mijatuu dideyyo nutti gammanne tolleema ayyaana kana kabajaa ollee jechuudha. Egaa roobni arraa galatasaa gaa waan gubbaatti dhufe hundumaa waan eebbaa waan ta'eef araati kilootii kaasne hanga ammaatti gaa roobaan kunuutu kurkutamaa jirra amma galutti gaa. Kan eebbaa nuuf haa godhu. Masqalaatii fi birraan birraaf Oromoon hidhata akkamii qabame tarii bakkatti dhalattis ta'uu danda'a. Ayyaana kana akkamiin kabajaa guddatte? Ayyaana kana sirnoota adda addaatiin kan nuyi kabajaa guddanne Oromoon ayyaanni masqalaa mootii ayyaanaati jedha. Sirnoota adda addaa mana isaati kaasee naannootti naannoo mana amantaa isaatiitti akka gosaatti haala adda addaatiin kan inni ayyaana kana dabarsu keessumaa bakka dhaladheetti immoo cumboo guddaa isaa tolchanii ancootee murmuranii qoqqocaa dhadhaatti dabalanii namni hundumtuu amma quufutti nyaate faarfachuudhaan inni faarfatu faarfate inni sirbu immoo sirbee ayyaana masqalaa mootii ayyaanaa ta'uusaa mirkaneesse torbee tokko lama sadiif kan kabajamuudha jechuudha. Ayyaana kana wajjiniin egaa walqabatee iddoo adda addaatti gara Arsiitti yeroo deemnu Goobee jedhu gara Wallaggatti yeroo deemnu Iyyoolee Daree jedhu gara kaaba Shawaatti yeroo ilaalu kan kana fakkaatan jedhanii do'ee jedhanii hin faarfatu hin sirbu akka kanatti hin galateeffatu kuni aadaa wajjin walqabatee kan waaqa yeroo kanaan isaan ga'e waaqa yeroo kanaan isaaniin agarsiise kan itti galateeffatan akka ta'e ni ilaalla. Aadaa wajjin walqabatee egaa kana kara amantaa dudhi kan mataasaa sirni kan mataasaa akkuma jirutti ta'e akka aadaatti immoo akka kanatti hin kabajatu. Amantaa ortodoksiitti ayyaana keessumaatti ayyaana yommuu kabajnu ayyaanni hundumtuu tokkummaaf jaalalaadhaaf hunda iddoo kan dursu jechuudha. Maalidhaaf keessumaatti ayyaana guyyaa har'aa kana guyyaa fannoo gaafa kabajnu lola fannoodhaan ajjeesee jedha. Nageenya buusuu qabna jechuudha. Fannoo immoo kabajnu fannoo sanatti nageenya arganne kan nama nageenya ta'u qabna tokkummaa keenya lallabu qabna. Kana booda hundumtuu ani keefaadha appiloos jechuun hin jiru jechuudha. Dhiiga isaatiin tokko ta'an irra waan ta'eedhaaf. Tokkummaan keenyi biyyaatiin afaatiin osoo afaan itti waliin qoqqoodin garaagarummaan keenyi bareedina keenya ta'e tokkummaa keenya immoo qabanne jiraachuu qabna. Ayyaanni kun ayyaana nagaadha. Ayyaana jaalalaati. Ayyaana jaalala waaqayyoo itti ibsinidha. Abbaan ilma isaa akka barbaade yoo jaallate hin du'uuf waaqayyoo garuu jaalala nuuf qabu irraati kan ka'e fannoorratti du'uusaa fannoorratti jaalala inni nu ibse kan itti barre waan ta'eef ayyaana kana jaalalaan gammachuudhaan ilaa filaameedhaan wal ilaaluudhaan darbees immoo sadadhabe gargaaruudhaan walitti dhufeenyaan akka kabajuu qabnu inni fannoorratti tokko nu taasiseera nuti immoo tokko taane addunyaan giddugaleessa addunyaa irratti qaraanii irratti akkuma inni fannifamee hunduma keenyaaf nagaa kenne nutis immoo nama hundumaa tokkummaadhaan jaallanne tokko taane akka jiraannu ayyaannis immoo ayyaana gaarii akka nu ta'u hawwii kooti. Biyyi Itoophiyaa biyya guddoodha. Biyya sodaatamtudha. Akkamitti sodaatamtu jedhanii akaakileen abaabileen keenya biyyattii kana ciminaan honneedhaan dhaabanii ituullee warra adiidhaaf hin bitamin biyya kana bituuf dhufnaanillee jar tokko ta'uudhaan biyya kana akka jarri baanu taasisan. Arra garuu biyyi kun immoo misooma guddaarra jirti. Jijjiirama guddaarra jirti. Ilaalaa jirra. Ija keenyaan waan ilaalaa jirru kana immoo nu mirkaneessuudhaaf loltaa dhiisne daggalatti bosonatti gallee akkuma kanaan jeequmsa walirratti kaasne saamichaaf ajjeessaa namootaa dhiisne
deebinee qalbii keenyatti gara biyya keenyaatti deebinee biyya keenya misoomsuuf guddisuuf nuus hojiin guddachuudhaaf tattaaffii guddaa gochuudhaaf hojii mootummaan hojjetaa jirus cinaa dhaabbannee gargaaru nageenya fiduu akka qabnu akka mana amantaattis akka aadaattis akka biyyaattis biyya keenya biyya Itoophiyaa guddottii kana guddisuudhaaf cimnee dhaabbachuu qabna jedhan. Lola fannoo isaatiin ajjiisee. Lola fannoo isaatiin ajjiisee. Fannoo isaatiin namoota faayinaa nuuf kenne. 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 Dhaloonni har'aa egaa ayyaana fannoo gaafa kabaju nagaa, jaalala, tasgabbii, araaramuun yookaan immoo akkuma Waaqayyo fannoodhaan ofiisaa nu araarse nutis immoo walii keenyatti ayyaana fannoo kana gaafa kabajnu dhiifamaan, araaraan, jaalalaan, nagaa fi nageenya yaaduudhaan ayyaana kana kabajuun barbaachisaadha. Sababni isaa fannoo jechuun Waaqayyo lola kan ittiin balleesse, Waaqayyo diinummaa kan inni ittiin balleesse, Waaqayyo dhiifama kan inni ittiin nuuf kenne waan ta'eedhaaf ayyaana fannoo gaafa yaadnu, waa'ee fannoo gaafa dubbannu nageenya Waaqayyo biyya lafaatii fi kiristaanotaaf dhala namaa hundumaaf kenne yaadachuudhaan kabajuun nurra jiraata jechuudha. Jaalalatti deebi'uu qaba, tokkummaatti deebi'uu qaba. Dhugumaan qooqa qabna, aadaa qabna, biyya qabna. Kanaaf biyya kana keessa la jiraan aadaa keenya guddifataa, qooqa keenya babal'ifataa, ittiin dubbataa, ittiin barataa, ittiin barsiisaa. Akkanumas immoo sabaaf sablammootii warra kaan akkuma dura abbootiin keenya daa'ima bakkeetti gatamte illee abbootiin keenya haadholiin keenya eenyu godhate kan eenyuuti illee hin jedhan kaasanii guddisu. Guddifachaallee Oromoon kan eenyuu ta'etu hin ta'in adiidhaa, gurraachaa, furdaadhaa, qalloodhaatu hin jedhin bakkeetti kan kufe fuudhee akkuma guddifataa ture arra sammannee hunda qabannee biyya Itoophiyaa guddisuudhaaf karoorsa baafi cimnee dhaabbachuu qabna jedha. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa jala bultii ayyaana masqalaa yookiin gubaa damaraa bara 2017 sababeeffachuudhaan as magaala Finfinnee addabaabaayii masqalaarraa egaa taatee ayyaanichaa isin bira ga'aa turreerra. Ayyaana kanarratti pireezidaantii Itoophiyaa Saahilewarq Zawudee dabalatee abbootiin amantaa mana amantaa Ortodoksii Tewaahidoo Itoophiyaa paatriyaarkiin qulqulluu Abuna Maatiyaas argamanii jiru. Akkasumas ministerootni, dippiloomaatootni, akkasumas tuuristootni biyya alaaf keessummoonni iddoowwan garaa garaa dhufan sabaaf sablammoonni illee osoo nafiin kabaja ayyaana kanaarratti hirmaatanii jiru. Ayyaana kanarrattis egaa ergaawwan garaa garaa darbanii jiru. OBN Cyber Medias as addabaabaayii masqalaatti hordoftoota amantaa mana amantaa Ortodoksii Tewaahidoo, abbootii amantaa, faarfattoota garaa garaa argachuudhaan dubbisnee jirra. Isaanis egaa ayyaana kana akkuma barsiifata mana amantaa kanaatti araaraan, tokkummaadhaan kabaja akka turan nutti himaniiru. Walumaa garatti guyyaan har'aa gaa jala bultiin ayyaana kanaa yookiin damaran rooba ture. Magaalaa Finfinnee keessa rooba cimatu ture. Kallattiiwwan garaa garaati hordoftootni amantichaa, abbootiin amantaa, faarfattootni mana dilbataa akkaataa mana amantaa isaaniitiin faarfannaa adda addaa dhageessuudhaan asitti argamuudhaan bifa ho'aa ta'een ayyaana kana kabajanii akkasumas akkuma isin agartanii damaraan gubamee jira. Dhugumayyuu kun sabaaf sablammoonni biyyattii tokkummaadhaan nageenyi jiraachuusaa kan agarsiisudha. Hagammaatti walumaa galatti ayyaanni kun miira hawaasaas akkuma nuti hirmaattota ayyaanichaa dubbisnetti ayyaanicha gammachuudhaan, obbolummaadhaan, araaraan kabajaa jira jedhanitti himaniiru. Egaa ayyaanni masqalaa kun guyyaa boruus bifuma fakkaatuun hordoftoota amantichaa biratti kan kabajamee oolu ta'a. Oduuf odeeffannoowwan keenya OBN Cyber Media'dhaan darban karaa toora YouTube OBN Oromiyaatiin, karaa TikTokii keenya OBN Cyberiitiin, akkasumas toora Facebookii OBN Afaan Oromoo, OBN Horn of Africa, akkasumas OBN Amaariffaa
garatir glama kenyatinis akasin nordoftan isin gafanna qopi kana simbran ga kan sinfana ture an wondimagen asafati ogesa kamera kenyawojin hordoftota amanta kristana maran ayana gari sinifatau naganutura kanorauti bayaa